warri akka amantiin islaamaa kun badu qur'aanni kun akka irraanfatamu barbaadu waan islaminaa mul'isu tokko akka badu barbaadan qur'aana waan guddaa kana dhiisaa waanuma xiqqoollee yeroo tokko tokko taarika dubbisuunis barbaachisaadha. qur'aana keessatti seenaa nabiyyoota ka ummata kanaan dura irra deddeebi'amee nuuf himama. akkasumas immoo kitaaboleen seenaa hedduun ni barreeffamu. maaliifi akka gizee jedhame taariikhu yu'iidu nafsa, taarikni of deebise. yeroo baay'ee yoo seenaa dubbistan wanti amma tahamaa jiru kanaan dura tahameeraa wanni jijjiiramu maali? bakkee taateen sun tahamuu fi namoota taatee san hojjetantu jijjiirama malee yeroo baay'ee warri seenaa akka malee dubbisuu bar waggaa kana booda akkana ta'uuf deema, wanni amma deemaa jiru akkana ni jedhanii miti. maaliifi of deebisee jechuu seenaa san. ummanni muslimaa kun taarika guddaa qaba. warri awurooppaa barnuti amma namni tokko yoo barumsaan iskoolaarshippii argatee awurooppaa deeme yookaan ameerikaa deeme, ameerikaa barate achitti PhD isaa dalagaa jira, akka waan guddaa taasifama. nuti garuu yeroo ummanni muslimaa qur'aana qabatee hadiisa rasuulaa qabatee yeroo diinii isaatti dhiyaatee diinii isaatiin dalaguu ture san warri awurooppaa gara dawlaa muslimaa gara biyya muslimaa ilmaan isaanii erganii barsiisaa turan. darajaa sanirra geenye ture jechuudha. garuu amma of irraanfannee of xiqqeessinee qur'aana rabbii dhiifnee isaan jala bullaa jira jechuudha. kun maali? sababii qur'aanarraa fagaatuu keenyaaf jechuudha. qur'aana kana cimsinee qabachuu qabna, ijoollee keenya barsiifatuu qabna. amma qur'aanni kun yeroo baay'ee namni akka waan bakka aakhirama qofaaf baratamaa akkasii miti. duniyaatti illee wanni ol nu kaasu jiruu gaarii illee jiraatuuf namni dookumentarii gizee dhiyaata san agartan jarri kun amma ijaan hin arganii garuu wallaahi jiruu isaan jiraatan gammachuu isaan jiraatan isaaniif rabbi qofa beeka. waan dhabnee caalaa ka argannetu tokko akkas jedhu ture sirriitti dhaggeeffatan. waan dhabee caalaa san booda ka argadhetu irra baay'eedha akkas jedhu ture. rabbiitu ragaa seeneef bar waadaa seeneef namni qur'aana kanatti hidhata qabate asittis duniyaattis aakhiraattis man amila saalihan min dhakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. jiruu gaarii isa jiraachisne rabbiin. jiruu gaarii jechuun makiinaa fi fooqii keessa san gaangalchuu miti bar. wanni raggaasuu qalbii keessa xuma'aniinaa namni argatu, cinqaan qabdu. gizee kantiibaan dubbatu ture stresiin qabu namni qur'aanaa waliin dalagu tirfii nama naggadu kasaraa jedhe. dhugaadha namni qur'aana qara'u qur'aanaa waliin deemu hin kasaabu, tijaaratan lan tabuur. kanaafuu warri kanaan ulamaa'onni maal jedhan? law calima almuluuk wa abnaa'u almuluuk maa naxnu fiih. warri mootiin yookaan immoo warri aangoo gurguddaa qabuu fi ilmaan isaanii yookaan warri kuffaaraa jechuun warri akka fedhe bashannanu kun osoo beekanii waan nuyi ni'amaa nuyi keessa jiru kana osoo beekanii lajaaladuuna calayhi bisuyuuf sayfii makana qabatanii nu dhufanii jechuun gammachuun namni qur'aanaa waliin jiraatu gammachuun inni argatu namni biraan argatu jechuun. asittillee boru aakhiraattillee jiruu gammachuu ta'e jiraachuudhaaf qur'aana kanaa waliin hariiroo keenya cimsuu qabna, ilmaan keenya barsiifachuu qabna. yeroo tokko biyya tokkotti affeeramee deemeetiin akka carraa waluma jala wanni manni barumsaa tokkoon affeere mee sheeka qur'aana qara'uu fi western educationii kana waliin oofuun akkamii namni tokko akka waan ulfaataa ta'etti ilaalaa maali waan akkasii jedhan. western education jedhaniin ingiliffaan. hangaa namni biraatis yoo dubbateen beeku akka kiyyatti dubbiin jechumti kun sirrii jedheen amana. maaliifi western education jedhaniin barumsa warra dhiyaa kana jechuudha. barumsa amma isaan barsiisaa jiran kana harka guddaa nuti warra muslimaatu of harkaa qaba. kanaaf seenaa dubbisuu qabnaan jedha.
مالي في سينان ذاكرة الأمة يدن نمني واني ميمورين قبعني واتو يادتي واقعدو دندو سينا أو في اللي دقني يروبا إيبر كتاب فرنجين برس حتى تاريخ مكين يابر تاريخ مسلمة إبلو فرنجين أكنا يدمو كتاب ساكي ستي أكنا يدي تاريخ كين يلي نما بيران نبرس يجو تاريخ مكين يجو نما بيران نبرس كنافو أكستهون قبو بروم سمعان بيسانجر أنكنا اللي الرجال هرك قدا نتو جل كبيجو وكا جدي سنجيسا نجولين ورّي إهاكن بيا مسلمة فني براتو تراني يرون سومالي يرو قرآن كان أمني مسلمة قرآن كان قبتي اتدلقوا تريساني كنافو إن شاء الله أكا كان اندورا أكا أبولين كنا مقا إسلاما كاناتين الدنيا تنبكون دولين غهاني قرومين قدا بكا غهانسان أكا جينيوف قرآن كانت ديبه قبناني سنين جدا جزاكم الله خيرا قرآن قرأت مرتي بولشين سلة جديد يفهم نقافته شيء اللي عم بودتي سيانسوف يفهم أنا أنجاني أن والله أن سجنت مكان قفتي أصو مكانون نهامود أبي أسرت اللي بهدو بدو بعدوس سجنتا كنا هنرتي أرجموك يقفف أنا ألفينا yeroo baay'een jedhaan ofiyyuu nama amma sheekolee ammas jiran kana jala nama taa'ee qara'uu qabu akka kiyyatti garuu gaa rabbuma kana godhe nama ofiillee waa hedduu baratuu qabu akkasitti na hubadha inshallah gaayatuma lama sadi qaree asirraa bu'a inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا صدق الله العظيم.